Nyate la pena ya ka live kana ranu ratina kifne. Ara an soda debar. Wara wa me kana dofte. Bisalami kan bisalami. Wallahi wa me kana dofte nurata kifta dabar. Fuda me. Adimal soda tere. Arda wa me akun la pena ma fuda mte kan nurati shata tati nu ballesiti. Lappe fuda me haraka duati malik daqiqa shan keessa dadhabde qoy rabbi yediti where is your energy? Laki energy guyyaa dalagaa oolle nuti shaqqalaa oolle nu boqonnaa qabana. Guyyaa si argadhe enerjiin. Takkaalee malafaa utaalee innaan onneen saddesheen gartee bir. Mi'aatummaan keekii kana suuta nyaadhu namni si jalaan fixatu qooda kan kee lookarii wayii qollofadhu waan itti qollofadhe. Keekitu bar keekii ajaa'ibaati bar. Har'aa haati keekiitu akkana nyaanne bar mucatti nu keekii binneef har'aa siiree abbaa haati diggisii iyyuu siiree. Haati diggisii ana bar bakka an jirutti haati diggisii ana. Bilaafiyaa. By the way keekii ibsishaa waan ta'eef. Biri shagoya yetti jirani shagoya warra be kol sensi ganuti baro biran tabarru baro tana wandir sheku se makada of malet sen wa Makin. Makini koy dufarti. Wala salam wala lo isni dubbisere. Wara beri dubarti wa wali kala kalte aranu halaku siti wa maruza nyatu jirti keki dofte makin. Wanna ka chunya ne tin bele. Keki bar keki nyata jirtu ruzi ni jira de minya deden isi mana yuko bankabdu. Imbel of the one yatin you dafi. Aida yeri shagoye dofte yeri karan shagoye. Yule shagoye nutabatan. Usena. What is shagoye wala lo le du bisu barbad. Amorra shagoye sensi sijar sajalabuna. Musena ni jirti. Baro you man tabatte. Anka takaf Allah ma hina ma dufte warri anajina ma dufe bar. Inta banna rega na tabanna anto. Laki mangutti chika daddabe kaf jere jira lakin dan dogana chan. Pepe tu tabattati. Ayye. Wala salamu. Wala lo tari jarin. Harka fuunee jirtu kabajamtoota keessumootaan namoota biyya waa jirtanuu fi namoonni biyya keessa jirtanuu kan dhiiraa fi shamarraniin kan yeroo hundam jaalala dhugaa maatii fi ibsishaam halkan daawwachuun araada yookaan suusi isiniif ta'een baga guyyaa irraa geessaniin baga gammaddan baga nagaan dhuftan jechuun barbaadaan walaloo jaalala ibsishaaf barreesseen bifa oduutiin fudhadhee dhufeen jiraam hangadhuma qophii Makisha walaloo dubbisaa ramucaan taayas bayi. Bara jireenya koo siifan jiraadha yoomuu maakii agartuu kiyyaa maal jedhee si waamuun ganama gaafan ka'uun sireerra icciiseen fooliin kee hin dhufaa urgaa'ee dubbiseen hidhii kee dhungadheen nagaa sitti dhaamaa hawwiin koo si qofa galgalaa fi ganamaam jaalalaan si kennisaa si qaanessuun barbaadu ani yoomuu keetii si dhabuus hin barbaadu. Yoomuu suma yaadaa hangan lubbuun jirum si qofan jaalladhee kan lubbuu koo furum jaalala haqaaf dhugaa kan hin qabne sababam gamoo siif ijaareen keessa kootii qabam qabeenyaa fi beekumsaa simboo kee ilaalee mitiin jaalala dhugumaan onneerraa fudheetiin onnee kan koo qabdee keessa keetti hiiteen waraana jaalalaarraa ati na boojiteen kan bira ilaaluu onneen koo danda'een murtii jaalalaatu si qofaan ragga'een suuta jedhe naaf mirkaneessee ituu taakkuudhaan safaruun abjuu kootiin argeeraa maakii koo isan fuudhaaruun yaa ilillii koo birraa kichuu asheeta jennataa maakii ibsituu koo maasii jedhu laataa mi'aan jaalala kee akka dammadaamuu na keessa jiraataa hanga dhugaa yoomuu
Nimalko sinjedu jechaf kube dabem ani sirrana fu milliko yo cabem ijjira fu dide onnenis nasirba sammunko siyadem dema garaf tabbam jaalala dhugaatiin qaama koo na qabdee akkamiin dhufure maakii koo siyaadeen miilatu na laafee garaan koos dadhabee afaan koo maqaa kee waame dhabeen harki koo silkii kee yaala yeroo hundaa abdii kootu si'in ati anaaf addaam ani ciisurrafum ati raftaa maakii ilkaan baddeessaa sin eega kottu dafiin jambalii jaalalaa kan na keessaa burquu dafiiti naaf kottu dhungadheesin cinquum ijarraafu malee ijarraa afaa malee jaalala dhugaa qabduu erga wal jaallattanii isin argin baduuf abduun jaalallee koo dhugaa situ na gammachiisaa boraatii na quuqaa kottu si waliinan ciisaam onniin koo si barbaacham sagal bibir'ataa eessa koo dhaquree maakii dhuftaa laataam maatii koo sin jaallaa sin jedhee tiruu koom feetu siifan du'aa siif dhiisee jiruu koom si fayyada taanaan lubbuu koon siif laadhaa jaalala kee ururseen mataatti fuudhee si baadhaam sammuu koo fudhadhuu atti waa dubbisii onnee koos banadhuu keessi taa'ii shubbisii qaamni koos kan keetiin ittiin dhimma bahii fayyaa kan koo fudhuu akka feete ta'iin harki kiyya keetii ittiin waa hojjedhuu milli koos keetumaa fudhuuttiin ejjedhuun fudhuu qaama koo hundaa dhiisii sodaaseeraam bittaaf gurgurtaa malee tola siif laadheeraam ofsiif kennee ka'ee sin gaafadhu lamuu nuti kan waliitii addunyaatti beekamuun ati kootu ati yoomuu kootii anis kan keetumaa tokkosiin maminii nuti dhuunfaa waliitii ragaadha dacheedhaaf samiiniin ergan keeti jedhee kan nama biraan ta'uu rabbii guddaan ol ta'een ragaa natta ta'uu kabajamtoota dhaggeeffattoota daawwattoota keenya oduun har'aaf qabattee dhiyaadhe kanumaan xumuree qophiilee afanii waliin turtii gaarii. Thank you. Absalam ko galatum wallahi fat. Daayata kanu galatum. Walaloosa gaafa jalqaba dhufu sananii irra deebi'ee bu'aa baqaasa gaafa awwalaa. Gaa awwala. Okay, rakkoo hin jiru. Nan dinqisiifadhee jaalala ibsishaa fi maakii isinin badhaasaa itoo jiraate akkii hiikuma jaalalaa isin irraa barree babbareedduu Oromoo ibsishaaf maakii qarree hedduu mimmiidhagduu ganamaan faayamtanii hamtuun akkan seennee isin gidduu lamaan akkanaan galgala gahaa jaalala waliif kunuunsaa jaalalli dhugaaf mi'ooftuun diina baay'ee cabsaa agartuu ija walii daawwitii galgalaaf ganamaa iftanii nuuf ibsitu tabba gamanaa fi gamaa burqituun bishaan guddaa burqee isin jalaa yaa'u jaalalaan kan miidhame isin bira gahee hafayyuu gammachuu walitti seeqxanii yeroo xaxxabattanuu dukkanni halkanillee ofiini kan ifanuu boraatii jaalalaarra walumaan ciisaatii gorora walii xuuxaa dhugaa liqimsaatii diinatu fagaata isinirraa jaalala keessan argee abdii kutee dhiisa inni adda ba'uu eegee yoo mufattan walitti yeroo tokko ta'us meeqaa nama gidduun galchinaa namni isin jeeqaa namni wal jaallatu wal dhaba yeroo baay'ee garuu dafee gaabbaa kurrifatee iyyee tilmaamuun hin danda'amu jaalala si waliif qabdanu gammachuu waliin jiraadhaa waggaa dhufanii darbanu garuu gaafiin qabaa lamman keessaniifuu jaalala dhugaatu gidduu keessanii kan ifu nan shakka garuu al tokko jaalala tiiktookiiti moo jedhee dhiifama naa godhaa maakiin ibsishaan baruufan isin gaafadhee ijjamtuun isin hin argin hamma xumuraatti qilleensan galchinaa seenaa gaa'ilatti qilleensan galchinaa seenaa gaa'ilatti. Galata Absalam. Thank you, bro. Hedduu takka nu galatu wallahi. Galatom gaaffiilleen deebiin haa deebi'uu fi deebiin hagam buune deebisaa fi jaalala qilleensaati moo maali ka jedhan kana deebisaa fi gaa. Jaalala qilleensaati moo yoo akkan laaltu jaalala akkana bareedu kun qilleensaa isiniif fakkaata.
Lakki warran beekneef ibsi jenne malee nuti waan baay'ee beeknaati. Dhugaatti shakkii hin qabdu tun. jechuun namni jaalala beeku laaleetu nu bata jedheeti. Saniif Irra guddaan namaa nu namoo barsiisuuf homaa gochuu hin dandeenyu. irra guddaan namaa beektaa ijoollee baala yoo taane malee tuun jaalala hin beektu bar. Kanaaf bar nurraa baradha jechaan jira gareef koomentiidhaanii akkasi bishaan itti dhugaa warri firaankii maali jettan dubbiin dhugaadha haqiiqaadha carrashaa kaayiroo irratti wal argan inshaallah biiznillaahi kariim. Rabbi keerraa ibsamuun hin barbaachisu si galee siraa waan dhaan hojiidha. Waan maraa ijaan arguuf teettanii hin jedha. Kanum. Salaamu alaikum warahmatullahi. Ibsishaa takkitti maalii tajettu takka walaloo qaba jetti seensisi warra soddaatirraa. Tole. Warahmatullahi wabarakatuh itti fufa sultaana Omaanu. Zeezo galatooma ulfaadha. Baga gammaddanii shugguxii fi ibsishallee maashaallah jenneera. Jiraatan seenaa. Riisuu rabbi isinaa eegu. Rabbi bakkaan nagaan isin biraan ol biraan isin haa ta'u isin jennu. Thank you very much. Galatooma ulfaadha. Maashaallah isinirraa jenneerra shugguxii. Ooy. Takkitti eenyu jette seeti? Galatoomi sultii kenna. Zizo. Shaggooyyee bar namni taphatu yoo jiraatan seenaa kaa seenaa Takkitti shaggooyyee warri taphatu haa seenu tokko tokko barreessa warri shaggooyyee taphattan. Takkitti dhugaamoo? Shaggootan seenaa. Eenyu lakkoofsa tokko barreeffatu jira. Okay. Bakki takkitti maalii tajettu takka ol harkisi. Hin agarree ababoo darbar dhiniin uummata kana keessaa isa argamu. Okay, isin jechaan jira warra shaggooyyee taphanneetta. Ebbisoo Charchar welcome boss. Ebo, welcome. Baga nagaan dhufte. Nuyuutii gubbaa jirta. Zizo, galatome, baga nagaan naitan. What's up, boss? Baga nagaan naitan. Baga nagaan dhufte appe. Big boss. Guyyumarraan guyyatti gammachuu argaa deemu jirra. Waanti mabruuk baga gammadde maami. Dhugaadha. Miiti qabadhu warra miseentanii haasofanii tara. Dhugaa kan. Guyyumarraan guyyatti gammachuu argaa jirra. Dhugaa rabbi dubbachuudhaaf isaan lamaan caalaa firii tana namni arguudhaaf hawwaa jiru nuyi. Na'am. Kanaafuu asirratti gaa waan kana taqilleensati moo talafarrati jee kanamni gartee gaafii gaafatoo jiraate gartee suni maraatara malee fayyaan qabu. Kana deebisa anaa turaa deebisa jechuu fedheeti beekta. Tikikkil boss sirrii jirta. Sani haanu gaafatanii gartee hoggaa wani isaanii tun dhugaadha moo kijibaa hogganoon jan haanu gaafatanii. Warri shaggooyyee. Yaa isaan maaltu maal ta'e? Eebbisa. Inni biraa shaggooyyee warri taphatan. Gallisanii jiranii. Wayyee foonaa dhabu. Jirta. Okay, nama biraa shaggooyyee taphanneettanii seentanii maa callistarree guys. Nu taphachuudha shaggooyyee. Baay'ee laa jira shaggooyyee taphadhu kaafee. Inta taphadhaarra no problem taphachuu namni gana kadhiirratti taphatu jira. Nan ziizoon hin taphadha jennaan ani bagabbaanaan sodaatee deemee agarte. Ziizoon hin taphadha jennaan ani bagabbaanaan sodaatee. Ziizoon shaggooyyee jira baaroo iyyuu dadhabee shaggooyyeen isaa fuudhee danda'an biyya keenya raajaa godha. Baaroo iyyuu barwaa warra kennaa taanaan itti seene malee shaggooyyeen danda'u tiraasii hammadhuuti tiraasiin taphadhu. Miskiina maal raajaa godhatti biyya keenya.
haa ta'u nama biraa nama dhugatti taphatu fidi. Ani mataa raasee mata lafti naan marti yoo shaggooyyee taphadhe. Fida nama fida. Shaggooyyee horii taphatta lama barreessame. Seensi seebar garuu callisanii ta'anii. Harargee nama taphatu. Harargee laaf. Kunoo liinuu tan ol harkisi liinuu laata akka barreessite liinuu star. Obsi banachaa jira. Akkana dubbadhaa bargisee fiintan wayii uffatu jirraa oobsifaa jaajisee callistan waanuma ustan nutti fakkaata. Thank you so much. Thank you sister. Agasii sirba qopheessaa maki. Sirba qoy isiitu filataa habar baatu. Okay. Warri taphatu haa ol seenu ani gabbu'a. Taa'e namni hin seenne taa'e. Eegas. Maati sirbatti baniif? Ibsa gaqqabiitii muudeetarra fayya guutuu ta'uu laali ni guddisaan. Modisare kan keemo. Oh, Saara, thank you so much. Galaton. Ke wutu da bane? Eni. Koi harargee kan taphachuu deemtu bitee wallee uffata uffachaa jiraachuu. Waa'ee la galchifree maki. Waa'ee la galchaafi. Kophaa isii taphatti. Atilleen seeni wayaa afran qalloo san itti seen ka'e.